kisiisaati. Haalimmaa Hatuumiitti Kampaalaa nu erge jalanneen nutti. Pireezidaantiin Ugaandaa Yoweri Museveniif giti isaanii kan Ruwaandaa Pool Kaagaame waliigaltee roobi kaleessaa mallatteessan biyyoonni lameen ija shakkiin ilaalan. Abbaa biyyummaa ofii walii eeggachuuf kan waliigalan yoo ta'u tarkaanfiin nagaa biyyootii lameenii jeequ akka hin fudhatamneef waliigalaniiru. Garuu xiinxaltoonni akka jedhanitti dhimmootii daangaa cufsiisan kan ilaaleen hin mallatteessines hin dubbannes jiru. Baatii guraandhala darbe gara dhumaa Ruwaandaan daangaa ishee gam tokko cuftee turte. Ergasii lammiiwwan Ruwaandaa akka gara Ugaandaa hin seenne gorsaman. Kanaaf kanneen daldala irratti bobba'an danqamanii daldaltoonni Ugaandaas akka gara Ruwaandaa hin seenne dhorkaman. Hayyuu diinagdee kata'an Kiizaa Afrikaa daldaltoota 6,000 komee dhageessisan galmeessanii jiru. Kanneen komee dhageessan kana keessaa harka 70 kata'an dubartootaa jedhu. The East African Court of Justice should pronounce itself that no such a thing should ever happen again. Manni murtii haqaa kan Afrikaa bahaa kutaa sana keessatti daangaa cufuun akkasii lamuu akka hin jiraanne murteessuu qaba. Dhimmi biraa kanneen haala kanaan miidhamanii fi gumaa baasuudha. Keessumaa dubartoota daangaa ce'uun daldalachuu dadhaban sanaaf jedhaniiru. Baatii bitootessa darbee kaasee biyyoonni lameen inni tokko sakaaniin butiinsa hidhaa ajjeechaaf basaastummaa narratti raawwate jechuun walimataa turan. Ruwaandaan akka himatteetti Ugaandaan lammiiwwan koo butuun riphxa loltoota pireezidaantii ishee kuffisuuf waraanan deeggartii Ugaandaan jetti. Pireezidaantiin Ugaandaa immoo humnootii faallaa pireezidaantii Ruwaandaa ta'an waliin wal arguu isaanii amananii garuu yaada aangoo irraa pireezidaanticha darbuu jedhu sana hin deeggaruu jedhu. Maraafuu waliigalteen kaleessa tolfame kun muddamiinsa siyaasaa biyyootii lameen gidduu jiru ni xumursiisa yoo ta'e ilaalamuuf jira. Raadiyoo VOA sagantaa afaan Oromoo caqasuu jirtan. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp akka Raashiyaanii waldaa dureeyyii addunyaa torbaan G7tti deebitu fedha. Raashiyaa ganna 4 duratti isiin godina Yuukireen lolteetiin godin tokko irraa fudhatte jennaan seera malee biyya abbaa qabdu loltee jedhaniitiin irraa waldaa sun keessa baasanii dureeyyiin yookaan ammoo deebanuun addunyaa torbaan tunini torbaanuu kan keessa Faarisitti Faransaayatti marii ta'an. Muummee ministeera British Haaraa Boris Johnson karaa haaraa waldaa Awurooppaa keessaa biyyi isaa baafachuun dhahuutu jira. Muummee ministeera biisuun ta duri Theresa May waldaa kan keessa bahuuf karaan isiin baafatte hin taanee fi tanaaf hojii irraa buute. Taatulla akka pireezidaantiin Faransaay jedhutti karaan haaraa baanan kunillee waan guddoo deemsisu hin fakkaatu. Akka oduu himaan mootummaan Kooriyaa Kaabaa jedhetti Ameerikaan dhiyoo tana keessa misaayil dheerina kiiloomeetirii hedduu deemtu tokkoof ta'etiin naannoo sunitti mi'a waraanaatiif jeetti hedduu achitti erguuf deemuunis yookaan ammoo achitti deemsisuunis waraana addunyaa yookaan ammoo bara propagandaan wal lolan kaan deebisuu jira jedha fakkaata. Taatullee Kooriyaan akka jechisiitti Ameerikaaf taanaan biyyi gargaraallee taanaan waan wal dhaba kana karuma nagaatiin fixachuu feeti. Oduun ammaaf qabtanum. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaanti Doonaald Tiraamp haasaa dhageessisaniin warreen juushii Rippaabilikaanota filachuu qabu sababiinsaas Dimookiraatota filachuun wal'aalummaa yookaan immoo amanamummaa dhabuudha jedhan. Yaadi isaanii kan jalqaba torban kanaa qaama miseensonni mana maree 4 keessaa 2 Israa'eliin akka hin daawwanne dhorkamaniiti. Lammiiwwan Ameerikaa hidda dhalata juushii hedduun akka jedhanitti Tiraamp waa'ee amanamummaa isaanii gaaffii keessa galchuun seenaa irra deddeebi'uudhaan himamu kan juushooti addunyaa keessaa jibbiinsi akka irratti oofamu godhu waliin wal fakkaataa jedhan. Zilaatsaa Hook akka gabaastetti yaadi Tiraamp dhiyeessan deebii wal makaa ta'ee dhaqqabsiise. Tiraamp yaada isaanii kibxata darbee cimsuudhaan lammiiwwan Ameerikaa hidda dhalata juushotaa Dimookiraatotaaf sagalee kennuun beekumsitti hanqachuu yookaan amanamummaa dhabuudha jedhan. Pireezidaantichi roobii darbe sirna Kentakii keessatti geggeeffame irratti ennaa dubbatan Dimookiraatonni waan hamtuu hedduu Israa'el irratti raawwachuu barbaadu jechuudhaan akka malee dubbatan. Akka yaada kootiitti yoo Dimookiraatota filattan uummata juushotaaf amanamoo miti yookaan Israa'eliifis hin amanamtan namoota dadhaboo ta'an qofaatu kanatti adda yaadaa jedhan. Sanatii keessatti paartii Dimookiraatotaaf dubbii himaaf
Miseensa mana maree gameessa juushii ta'an Shaak Shumar ergaa Tiwiitarii maxxansaniin yaada pirezidantichaa balaaleffachuudhaan kun beekaa yookaan utuu hin beekin biyya kanaaf addunyaa irratti jibbiinsa juushotaa jajjabeessuudha jedhan. Kaadhimamaa pirezidaantii juushii tokkichi senatarri kutaa Vermont Bernie Sanders walgayii kutaa Aayowaa keessatti haasaa kibxata darbe dhageessisaniin deebii kennaniiru. I am a proud Jewish person. Ani nama juushii ofii kootiin boonu dimokiraatota filachuuf yaaddoon qabu. Dhugumatti nama juushii pirezidaantii Yuunaayitid Isteets ittaanu ta'u filachuuf karoorfadheen jiraa jedhan. Juushonni hedduun kanneen Israa'el keessaa ka pirezidaantiin Yuunaayitid Isteets jedhaniin walii galu. Pirezidaantichi parsantii miliyoonii tokko sirriidha jedheen yaadaa jedhan. Dhuguma amanamoo miti, dimokiraatonni amanamoo miti. Yeroo mara faallaa keenya, faallaa uummata keenya, faallaa biyya keenya kan Israa'el. Kiliintaniif Obaamaa nutti fidan. Obaamaan maal godhe? Rakkoo qofa. Tiraamp sirriidha jedhan. Waaltaa imaammata uummata juushiitti hayyuuf xiinxalaa kan ta'an Shmuu'eel Roonzer immoo yaaddoo qaban ibsaniiru. Seenaa keenya yeroo dheeraarraa waa'ee juushonni Ameerikaa amanamoo ta'uu yoo gaafatame uummata juushiif gaarii miti. Biyya isaaniif amanamoo ta'uu yookaan uummata isaaniif amanamoo ta'uu laalchisee yaadi akkasii yeroo mara diinota juushotaa akka meeshaa waraanaatti gargaara. Kanaaf pirezidaantiin Yuunaayitid Isteets kan akkasii naa dubbatan kun juushotarra hedduuf gaarii miti sodaachisaadhas jedhan. Yaadi uummataa dhiyeenya walitti qabame akka mul'isutti dhibbarraa harka 75 kanneen ta'an lammiiwwan Ameerikaa hidda dhalata juushii dimokiraatota deeggaru. Yaadi Tiraamp waa'ee amanamummaa kennan kanneen akkasii jijjiiruuf yaalii gochuudhaafi. Miseensa paartii siyaasaa isa kamiinuu haa ta'an juushonni hedduun yaadi dhiyaate kun innaa olaantummaan warra adiif leellistummaan kan warra naazii fakkaatu mul'ataa jiru kanatti nageenyi isaanii balaarra bu'uu malaa yaaddoo jedhu qabu. Sa'aatiin amma 2:41 galgala keessaas nu biraammoo waaree booda sa'a 1:41 ta'e. Keessaniin akka jedhanitti barnoonni afaan Oromoos sadarkaa naannootii hanga kutaa 8ffaa darbees hanga yuunivarsiitiitti kennamuun itti fufa jedhanii jiru. Muktaar Jamaal haasofsiise. Dr. Tolaa Bariisoo hoogganaa biiroo barnootaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa gaafiif deebii kanaaf waan hayyamamtanii fi maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee Ameerikaan ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Galatooma. Dr. Tolaa sagantaan barnootaa yookaan immoo roodmaap jedhaniin waggaa darbe mari'atamaatiin ture gareedhaan qoratame amma gadi ba'uu isaatu himamaa. Sagantaa sadarkaa biyyaalessaatti gadi bahe kana keessatti gaheen baruu barsiisuu kan naannoo maal ta'a? Walumaa galammoo sagantichiyyuu maal qabatee as ba'e? Sagantaan kan qabatee ba'e kan irratti mari'atamaa ture rakkoo barnootaa biyya kanaa haalatti hiikuu danda'amu irratti isa kana of keessaa qaba. Egaa gahee naannolee seera mootummaa irratti akkuma taa'e bal'inaan barnoota kana keessatti akka hirmaatan keessumattuu sirna barnootaa sadarkaa tokkoffaa wajjin wal qabatee waan jiru irratti kan xiyyeeffatu ta'a. Dr. Tolaa sagantaa yookaan roodmaappii dhumti kuniyyuu maali wanni inni of keessaa qabu? Wanni inni jijjiire garaagarummaan sirna barnootaa kanaan durarraa hordofuudhaaf deemu hoo maal fa'aadha? Dhimmoonni wanti kun arge waan shamsii kaasuu hin danda'a jechaadha. Waliigala kan roodmaappiin dambate waan 34 garuu waan jajjabaa 5. Inni duraa barnoota idileen duraa kan immoo oolmaa daa'immanii jennee ilaallu kan ijoollee umrii 4-5-6 jiru kana keessatti barumsi kuni duraan abbootii dhuunfaatiin kan hojjetamu barumsi kuni jechaadha. Kabareejiin isaatis baay'een isaa naannoo magaalaa irratti kan kennamu jechaadha. Ijoolleen keenya garuu ijoolleen baay'een baadiyyaa keessatti argamanii umriin 4-5-6 barumsa oolmaa daa'immanii kana hin argatanii ijoolleen oolmaa daa'immanii keessa darbanii fi kan oolmaa daa'immanii keessa hin dabarree walqixa hubannoo argachuu fi dorgomuullee hin danda'anii booddeessaa jechaadha. Kanaaf roodmaappiin kun akka rakkootti ilaallee fi barumsi oolmaa daa'immanii yookiin idileen duraa kuni
mootummaadhaaf dirqama ta'uu akka qabu kaa'aa jechaadha. So kun qabxii tokko. Kana jechuun mootummaan oolmaa daa'immanii ijaaruu qaba, meeshaa guutuu qaba, barsiisaa guutuu qaba, kitaaba guutuu qaba, tokko kana. Inni qabxiin lammaffaan jijjiirama gulantaa barnootaati. Gulantaan barnootaa duraan oolmaa daa'immanii kutaa 1-4 sadarkaa 1ffaa, kutaa 5-8 sadarkaa 1ffaa, marsaa 2ffaa, kutaa 9-10 sadarkaa 2ffaa, kutaa 11-12 qophaa'ina jedhamee gulantaa kanaan ta'a. Gulantaa barnootaa kana keessatti waan baay'ee keessaa rakkoo lamaaf hubatamedha. Tokkoffaan barumsi yuunivarsiitii waggaa tokkoffatti kennamaa ture ijoollee irratti ulfina guddaa akka qabu hubatamee jira jechaadha. Qorannoo godhamee. Tokko ulfinni sirna barnootaa hin jira jechaadha. Jijjiiramni amal qalbii ijoollee irratti akka dhufne hubatamee lammaffaa dandeettii waa kalaquu iskiiliin interpreneurshipii kun bal'inaan kan hin jirre ta'uu isaatu hubatamee jechaadha. Kanaaf waan kana lamaan akkamitti hiikuu dandeenya jedhamee yoo ilaalamu waa'ee jijjiirama gulantaa kun dhufe jechaadha. Muuxannoon biyya addaatti. Muuxannoon biyya keenyas kanan dura 2-4 jedhamu kun kan ture waan ta'eef kanaan wal bira qabamee jijjiiramni gulantaa sagantaa kan taasifame ta'uu isaati jechaadha. Inni sadaffaa kaasuu danda'u afaan wajjin waan jiru. Barumsi naannoleen kutaa 1-8 barsiisuu jalqaban fakkeenyaaf Oromiyaan kutaa 1-8 barsiisaa turre afaan keenya afaan hundaan kuni gulantaan barnootaa kun jijjiiramuun isaa afaan irratti jijjiirama tokkollee hin jiru jechaadha. Akkuma duraanii kutaa 1-6 kutaa 7-8 guutummaan guutuutti sabjektii hundaan afaan Oromootiin barsiifnaa jechaadha. Tokko kana. Inni lammaffaan afaan wajjin wal qabatee kan jiru afaanonni amma fakkeenyaaf nuti kutaa tokko afaan Ingiliffaatii fi afaan Oromootiin barsiisaa jirra. Kutaa 5 booda afaan Amaaraatiin barsiisaa jirra. Afaanonni biroos fuula dura afaan hojii federaalaa ta'anii yeroo dhiyoo keessatti kan ifa ba'an hin jiru jedhamee eegama waan ta'eef sun akkaataa sirni barnootaa aangoo naannolee waan ta'eef akkaataa naannoleen murteessaniin kan deemu ta'a jechaadha. Garuu ammaaf afaan Oromoo kutaa tokkorraa afaan Ingiliffaa kutaa tokkorraan kutaa 5 immoo afaan Amaariffaatiin deemsisaa jirra. Fuula dura afaan nu fayyada jennu hoo jiraate afaan Somaaliyaa ta'uu kan bira akkuma caffeen keenya tumutti kan ilaallu ta'a jechaadha. Afaan irratti wanti isii ilaaluu danda'u akka qabxii sadaffaatti kanaa jechaadha. Akka qabxii afuraffaatti kaasuu kan danda'u leenjii barsiisotaa wajjin dhimma wal qabatu. Barsiisota akkaataa duratti gulantaa kaaseen oolmaa daa'immaniif kan ta'an oolmaa daa'immanii bal'inaan leenjisuun sirni barnootaa kanaaf ta'uuf qopheessuun akkasumaanis immoo kutaa 1-6 barsiisaa barsiisuu danda'an bifa kanaan qopheessuun 7-8 akkasumaanis 9-12 kan ta'an bifa kanaan qopheessuu kan barbaachisaa ta'uu kaasuu danda'a jechaadha. Shanaffarratti wanta qormaata wajjin waa wal qabatu. Qormaanni akkamitti kennamaa kutaa sadarkaa akkamitti kennama kan jedhamu kanaan dura qormaata kutaa 8-10-12 kennamaa ture hin beekama. Amma immoo akkaataa kanaan kutaa 6-8 irratti qormaanni kennama. Kutaa 6-8 naannootu kenna. Ibsitti bana tarii ba'aa ture kan warra kutaa ture. Mootummaan federaalaa akka kennamuutti taa'ee ture kuni dogoggora guddaadha. 6-8 naannootu kenna biikoos sirni barnoota sadarkaa tokkoffaa naannootu murteessaa waan ta'eef kanaaf 6-8 naannootu qopheessaa jechaadha. Tokko kana kan kutaa 10 immoo bara dhufurraa ka'ee kutaa 10 qormaanni hin jiraatu. Qormaanni hin jiraatu jechuun barattoonni gara kutaa 11 kan dabran qormaata kutaa dareetiin kutaa daree keessatti ijoollee irratti godhanii alatti kana kan hundi kutaa 11tti darbu. Kana jechaan duraan kutaa 10tti ijoolleen barumsa dhaabanii gara tiiveetiif gara mana barumsa kan deeman sun hafee ijoolleen hunduu kan kutaa 10tti qormaata dareetiin darban kutaa 11 darbu. Kutaa 12 booda ijoolleen hunduu sartifiikeetii argatu. Qormaata qoramaniin akkaataa qabxii argataniin yuunivarsiitii ta'ee tiiveetii kan jooyin godhan ta'uu inni sun akka biyyaatti qormaata gaggeeffamu ta'a jechaadha. Qabxii afaaniin wal qabateetiin kaafame haa laallu. Qabxii afaaniin wal qabateetiin kaafame yeroo sagantaan qo'annaa yookaan immoo rood maappiin kunii jalqaba karoorri isaa sadarkaa wixineetiin jirutti wanti haasa'amaatiin ture naannoleen hunduu afaan isaanii baratanii afaan tokko yookaan lama afaan fedhan immoo baratu kan jedhu ture wixineensa. Naannoon tokko hanga kutaa meeqaatitti afaan ofii barsiifata? Dokumentiin dura diraafti ta'ee diskashiniif dhiyaatee fi kanaan ammasitti mukuun garaagarummaa baay'ee akka qabu beekuun barbaachisaadha jechaadha. Dokumentiin dura diraafti dokumentii jedhamee ogeeyyonni qoratan dhiyeessan sun mariin baay'een irratti gaggeeffame booda
naannoleen baay'een ejjennoo isaanii eega ibsanii booda fakkeenyaaf nuti mootummaan keenya mootummaan naannoo Oromiyaa yookiin biiroon barnoota Oromiyaa barumsi keenya kutaa tokko amma 8 amma sadarkaa ga'e kanatti barsiisuun sirri illee hoo kan ba'u ta'e kan fudhanne ta'uusaa jala murree kan ibsine jechaadha. Kanaaf roodmaappii kana sirreessuuf fide jechaadha. Kanaaf namoonni tokko tokko diraaftii duraa sana qabatanii kan mormanoo jiraate waan moofaa irratti mari'atamee fooyya'ee diskatee rijettudha kan qabatanii deemuun irraan eegamu jecha tokko gara. Inni lammaffaan immoo ejjennoon afaan keenya irratti qabnu roodmaappichis amma kan mirkaneessee bahi maal inni kan kaasu afaan keenya nuti kutaa 8 irratti qofa dhaabuuf miti jechaa fedhiin keenya. Fuula dura afaan kun qoratamee sadarkaa lammaffaa keessatti hanga yuunivarsiitii akka kennamu jecha amma afaan Oromoo akka afaan tokkotti hanga PhD kennamaa jira. Haa ta'u malee barnoota waliigala hundaanuu hamma yuunivarsiitii deemuu akka qabu roodmaappiin kunis kana rikoogonaayiz godhee jira jecha. Kana wanti jennuuf ekspiriyaansiin biyya addunyaarraa arginu mee biyyi guddatanoo laalti Fiinlaandi fudhuu, Noorweey fudhuu, Siwiidin fudhuu, Jarman fudhuu, Faransaay fudhuu, Saawus Kooriyaa fudhuu, biyya guddataa jiran kan akka Chaayinaa biyyumti addunyaa keessatti guddatan yookiin guddataa jiran afaan isaaniitiin barachaa jiru waan ta'eef kanarratti uummanni keenya namu isa ta'uu qaba. Kana jala namni dhaabbatuu danda'ullee hin jiru akka ta'e kana irra dhaabbatee simuun barbaadaa jechaadha. Qabxii namni afaan ofiitiin barachuu jedhu kanaan wal qabateetiniin falmiin hawaasni yookaan immoo namoonni dhimma kana xiinxalan kaasan namni afaan ofiitiin barachuu qaba taanaaniin yoo xiqqaatee naannoleen afaan isaanii haga kutaa 12ffaa yoo itti fufan afaan san qabataniitiin achumaan ammoo gama barsiisaa afaan kanaatti illee ce'uudhaaf yuunivarsiitii duukaa galuuf yoo xiqqaate afaan barsiisuun hanga dhuma mana barumsaatitti hamma dhuma sadarkaa barnootaatitti kennamuu danda'uu qabaataa falmii jedhutu dhihaataatiniin jira. Amma garuu yoo xiqqaate amma akkasiin kaastanitti amma kutaa 8ffaatti afaan Oromoo kenname afaan biraallee afaan Sumaaleellee naannoo Sumaaleetti ta'uu danda'a afaan Tigreellee naannoo Tigraayitti ta'uu danda'a. Afaan suni amma kutaa 8ffaa qofatti kennamee achitti dhaabbata taanaani namuma afaan kanayyuu barsiisu eessaa fidaniitiin oomishu kutaa 8 fi 12 gidduu waan jiru kun maaliin uwwifama deebi'ee yuunivarsiitii galchuudhaaf barattoota kanneen. Deebii gaaffii kanaaf kanneen biroo boritti deebinaa Dooktor Tolaa Bariisoo ni galateeffanna. Gara mata duree sattaanutti ennaa ceenu biyya kan baqatan waggaa 11 dura. Amma biyya keenya buufata baqataa keessa jiraatu abbaa ijoollee 4 ogummaan immoo barsiisaadha. Obbo Taarikuu Garbii dhalataan Oromoo buufata baqataa Dadaab keessa jiraatan yoo waaqa jedhe gaaf tokko biyya kootti galeen hojii barsiisuutti deebi'aa jedhu haala jiruuf jireenya keessa jiranii oduu gabaasaa raadiyoo sagalee Ameerikaa Naayiroobii jiru galmoo daawwititti himaniiru kunoo. Kan dhalatan godina Horoo Guduruu naannoo Obuunitti barumsa sadarkaa tokkoffaa ijaartetti sadarkaa lammaffaa ammoo Saqalaatti baratan. Bara 1999 dhaabbata leenjii barsiisota Agarfaati erga eebbifamaniin booda Agarfumatti ganna 10 oliif hojii barsiisummaarra turan barsiisaa Taarikuu Garbii. Har'a garuu isaanii fi haati warraa isaanii Addammee Beexxaasa'u ijoollee bultii keessa waliin horan duuka buufata baqataa Dadaab kaampii Agadeeraa keessa jiraatu kaaba bahaa Keeniyaa. Naannoo Boqqonnaa Fara jedhamutti abaa'oo fi mootummaan amma jiru kun jechuudha wal dhabanii marroo afur achitti lolat ture sana booda irratti xiyyeeffatanii isantu waan akkasii raawwataa namni qindeessa dhalanii waan tokko tokko irratti hojjetanii egaa biyyisi immoo na jaallatu uummanni sun akka waan na jaallatuuf harka irra qabaa turani. Sana booda yeroo chaartira keessa abaa'oon ba'anii illee baqadheera jechuudha. Rakkoo jirannaan egaa gara dhiyaattan deemee gara warra rakkoo deemennaan achitti illee rakkoo na mudatee na qabanii achitti egaa koteetti namni biyyaatti bahee irra na baasee galagaleen gara baaleetti deebi'ee jechuudha. Baaleetti egaa deebi'ee tan ji'a 5 booda hojii koo mormadhee hojii kottan deebi'ee achitti na dabalan bakka duraa sana. Achitti hojjetaan ture. Ergasii egaa 2001 immoo dura waldaa barsiisotaa ta'ee filamee sana booda hidhamee 2003 jechuudha. Hidhameen yeroo murtaa'eef nagadhiisan mallee 2004tti deebi'anii hidhan jechuudha. Achi sana boodaan kun akka malee rakkoo cimaa ture namni hedduu hidhamanii yeroo sana. Egaa achi bahee hojiitti sin deebinee dhiyeessee gara Finfinnee dhufee Finfinnee irraa immoo gara Keenyaatti kutee jechuudha 2008 Disembar 20tti booda keenya ce'ee jechuudhas. Barsiisaa Taarikuu yoo dubbatan biyyaa baqachuuf kan nageessise waldaa barsiisotaa keessatti mirga barsiisotaatiif falmuu kootii jedhu. Jireenyi yoo abbaatti gammaduu barbaade akaanis nyaatee bishaan dhugee gammadee jiraata. Yoo gammachiisu barbaade
jireenya jechaan akkuma ilaalcha kee akkuma tubatte hiikkootti kennittidha malee jireenyi inni kaan cooma mureeyyuu gaddaa yeroo isa dabarsaan inni kaan immoo bishaan dhugee akka nyaateeyyuu gammadee jiraata. Haa ta'u egaa mooraan baqattummaa kun rakkoo baay'eetu jira. Nuti jechuun manadhaa guddaa kee jira jechuudha. Asiin deemnee gara Naaroobii dhisii gara isaa ga'uu dandeenyu asiin gara Muyyee darbuu dandeenyu asatti famna jechuudha. Kun egaa gara tokkoon sakkuutii keenyaaf ta'uu danda'a immoo nutti dhagahamuu danda'a. Namni fira jiraatu keessa gosaa keessa saba isaa keessa bahee lafa homaa tokko hin biqilchine lafa aduudhaan yeroo mana qaqqabu kee jiraachuun hin ulfaata akka nam tokkotti. Ani gama koof rakkoo yaalloo keessas waan dabarseef yooma natti hin fakkaatu garuu ijoollee koratti dhiibbaa adda addaa qaba. Haa ta'u immoo galata waaqayyoo haa ta'u namni bakka waaqayyo nama hidhamee dhaabatanii kana waan ta'eef egaa guddoos kan itti gaddus miti kan itti gammadus miti. Barsiisaan Oromoo seenaa isaanii nuuf hiran kun abbaa ijoollee afuriidha. Jalqaba gara dhadhaab yoo dhufan kophaa isaanii dhufan. Ijoolleen kun aduuba turanii dhufan egaa isaan 2011 dhufan. Yeroo sana bilbiluun yaalaa badee ture sammuudhumaan egaa bilbilicha duraan keessa turan waan hin beekuuf bilbilee haadha manaa quunname sana booda naggaafattee tokkonnaan jireenya illee guddoo jireenya jedhamtu garuu ijoollee kanneen guddifannaa bakka ta'anii yaaddoodhaan ijoolleen si yaadda'urra egaa itti dhaame ijoolleen lamaan isheen tallii fi ilmi mootummaan hin teenyu egaa maqaa koo dhageenyaan haadha rakkisanii. Haadha rakkisnaan isheen dhufne obboleessa fidee dhufe obboleessa lamanaa koo soddaa kooti durumaan biyya gargaaraa ture mucaan kun naa fidee dhufe jechuudha. Ijoollee gosa tafte isheen immoo waggaatti sana booda waggaa 2012 ijoollee warraafti lamaan fidee dhufte jechuudha. Ijoollee afuran qaba intala tokkoof ilmaan sadii qaba. Egaa ijoolleen koo yeroo dhufan xiqqoodha warri kaan lamaan ispeeshaalii mootummaan amma barreen gaddaa kutaa 10 fixee egaa as keessa carraan barumsaa darbanii argachuu baay'ee ulfaataadha yoo 10 baaste illee tokko foonfoo kutaa 9 barata inni hundaa ol jechuudha jabeessaan immoo kutaa 8 barata barumsaan immoo akka malee cimoodha ijoolleen. Anis baay'een kaala godha gomna koo baay'ee gaariidha hamilee qabu. Addammabeet haadha warraa barsiisaa taarikuuti. Jiruu baqaa keessatti ijoollee guddisuun akkamii jedhee yeroon gaafadhu akkas jedhan. Baay'ee ulfaataadha. Biyya irra dhufee fi jireenya as keessaa waliif haallaadha jechuun nan danda'a. Haa ta'u waaqa tokko waaqumatu nama jiraachisa akkasuma jiraanna malee ulfaataadha. Walumaa galatti baay'ee ulfaataadha. Isumayyuu baay'ee bu'aa bayiitu jira. Yoo iskuulallee deemanii karaa irratti rakkoon jira. Iskuula keessatti haga tokko karaa amantiidhaanis dhiibbaan hin jira. Haa ta'u waluma jajjabeessaa waluma gorsaa akkasumatti jiraanna malee baay'ee ulfaataadha. Hojii barsiisummaa dhiisanii bara 2008 yoo daddaaf ga'an obbo Taarikuun haalli ture ulfaataa ta'uu dubbatu. 2008 dhufee 2009 barsiisummaa tokkoon dorgome egaa muuxannoon koos barsiisaa waan ta'eef ani irratti dokumentii illee qabu ture dorgommii sanaa nam tokko na mijeessee dhaqeen dorgomnaan waan dorgomsu kun namoota keenyaati. Afaan Ingiliffaa illee akka ammaa kana fooyyessee dubbachuu hin beeknu bara Itoophiyaa rakkoo afaan Ingiliffaa qabna. Innaan na gaafatanii dhaatoo dokumentiin qabdu akka si qaxarraa naan jedhan egaa dhumarti. Waraqata maal gootuun jedhan nama muuxannoo qabudha waraqatoo lubbuu koon bakka waraqata gateen dhufe. Anoo sin agarsiisa hojii koo sin agarsiisa hojii hojjedhe sin agarsiisa waraqarraa maal gosa waraqatarraa jedheen natti kolfanii attan goonee gargaara nama kanaa jedhani. Haa gargaaru namni kun tokkoffaa maal odeettiidha Oromoodha nama saba xiqqaa kee jira guddaa Sumaalitiin beekama naannoo mooraan kun. Kanaaf gargaaruu qabnaa jedhani. Homaa gaaffii irratti hin baay'isne egaa naqaxalanii achirraa kaasee egaa waan adda addaa keessa tireeninga adda addaa illee gaara isaa gadhamdhutti darbeeyyuu immoo carraa yuunivarsiitii argachuutiin iyyuu yuunivarsiitii koo xumuradhee baay'ee galata rabbii haa ta'u. Manni barumsaa barsiisaa taarikuun itti barsiisan yuunitii jedhama. Isaanis bara 2010 kaasanii jechuun ganna 8 ol as barsiisanii jiru. Buufata baqataa daddaaf ganda Agadeeraa jedhamu keessatti argama. Barsiisaa taarikuu yoo dubbatan caaseffamni barnootaa biyya Keeniyaa gama qooqa Ingiliffaan irra barattootaaf gaariidha jedhu. Garuu ijoolleen baqattootaa hanqina gargaarsaa waan qabanii fi barnoota kana sirnaan barachuun isaan danqaa jedhu. Ofii isaaniif garuu barsiisaa taarikuun carraa barsiisuu kana argachuun isaanii maatii isaanii bulfachuuf isaan gargaareera. Dabalatas ogummaa jaallatan ogummaa barsiisummaa illee guddifachuuf akka ta'eefis dubbatu. Barsiisaa taarikuun erga carraa barsiisuu kan argataniin boodas amma dhaabbileen gargaarsaa carraa barnootaa qopheessanii fi sanas baratanii digirii jalqabaatiin eebbifamaniiru. Ani gara fuulduraatti egaa hin beeknu waaqa garatti nama oofu otumaan argadhee biyya abbaa koo deebi'ee ijoollee barsiisuun barbaada. Keessattuu barsiisuun barbaada ijoolleen. Namni mirga qabu waan hundumaa qaba. Waan hundumtuu mirgatti naannee marfamee jira jechuudha. Namni mirga qabu jireenyatti gammadee jiraata waan barbaade godhaa bakka barbaade deemee jiraachuu danda'a. Otoo namni afaan isii ta'e hin ta'in afaan ofii taatee dubbachuu dandeessa bakka barbaadetti.
Egaa ammoo kun immoo ta'u taanaan egaa bakkumaan jirutti egaa ijoollee bakka barsiisudha kan biraa maal gochuu dandeenya. Hojiin barsiisummaa natti tola akkamatti akka malee. Barsiisaa Taarikuun egar biyyatti deebi'anii barsiisuuf fedha qabaatanus yoom garuu biyyatti akka deebi'an amma murteessuu hin danda'u jechuun dubbatu. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit Naayiroobii. Ajalam qophiiteen fixachuu jirra mataa oduu deebi'eetiin isinitti ministeerii barnoota Itoophiyaa dhiyootan caasaa barnoota haaraa baasee akka oduu biiroo koominikeeshinii Oromiyaa irraa argannetti ittaanaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa ministeerii barnoota caasaa barnoota haaraa kanaanii waa'ee afaan Oromoo akka dansaa hin hubannee fi mootummaan naannoo Oromiyaa dhimmi barnoota irratti mariif hin dhiyeessuu jedha. Godina Booranaa aanaa dirree dhiyootana akka warri lafaa jedhutti tiitteen kootichi keessaa yaa'itiin nama hedduu miidhuutti jira akka kanaan dhib kanaan wal fakkaatuun nama gara 52 jiru keessatti dhib kana irratti arganii biiroonni fayyaa godinaalleen faaluutti jiraa jira qophii borii keessatti deebiin. Wanna har'aaf jentanuma nagaa keessanuu bula ansuraa lafeeti. Qophiin har'aaf jenne kanuma nagaatti bulaa qophii boriitiin walitti deebina.